Anaale godina Hararge lixaatti oomishni midhaanii lafa hektaara 15,000 olirratti argamu raammoo geeriin miidhamaa jira jedhame. Miidhaa kana xiqqeessuuf duulli raammoo harkaan ajjeesu hawaasaan hojjetamaa jira. Mohaammad Usmaan dabalata qaba. Oomisha midhaanii irra miidhaan raammoodhaan gaadhaa jiru guddaadha. Haalli raammoo tanaatis to'annoo keenyaa ol ta'eeti jira jedhan qonnaan bultoonni aanaa masalaa. Hagadaa ol deemu xiqqashee lafa keessa jiraas nyaataadha jirti guddaa nyaataa jirti midhaan keenya waan akka leenu hin bifne. Akka malee guddaba jabaa guddaabnee jira. Waan raammoodhaa taboonaatiis badde tunis ammaan tana talamadaatiis badde. Raammoon tun tanu duraan beenurraa adda midhaanii fi nyaata waliitiis miidhaati jirti. Hirmaannaa keenyaa rakkoo kana xiqqeessuuf duulaan hojjechaa jirra. Qorichaa sitti godhaati jirra. Miidhaan gahaa jiru ulfaataadha. Lafa miidhame kana oomisha biraatiin akka bakka buufannu sanyiin midhaan kanaan booda oomishaaf ga'uutiis nu barbaachisaa jiran. Ta duratti diimiti raammoon duratti kanaatii miti nuti waan tattaafanne dawaa Sambira kutte amma midhaan akhtaara meeqaan nurraa dhabamsiifte lafantu ol geessa jechuudha. Iddoo waan hin ajjeesu. Midhaan keessa garee goofaa keessa lafa buufnu yoo ajjeefne malee deebiti. Ni baratti immas goofa qabdi. Amma dhiira dhalaadhaan xiqqaa guddaa irraa tibaaneeti odoo gurru barattoonnilleen barsiisonni barsiisee barattoonni qabatee akka jennu dhufee guuraa jirraa jechuudha. Oyiroota qotee bulaa nam meeqaa waliin akka guuzatti waliin bobbaane keessaa guuraa jirra. Nuti keessaa guurreetuma. Hanga boqqoolloo kana baasuu qabnu baafna rakkoo immoo gara kanaan nu mudatu mootummaanis fala sanyii illee ta'u wantoota irraa kaafnee qotuu qabnu tabbaddee dhabamte sana akka irraa kaafnee qotuu qabnus nu godhu. Barattoonnis hawaasa waliin duula kanarratti hirmaachaati jiru. Bineensa raammoo kana jecha midhaan irratti isaa baala waan argameef jecha irraa funaannee isa kana dhabamsiisuudhaaf jecha itti hirmaannee guuraa jirra. Rakkoon kun hammaataa ta'uudhaa fi hirmaannaa hawaasaa maddiitti qorichi gahaan dhiyaachuudha qaba. Kajaan itti aanaatti gaafatamaa waajjira qonnaa aanaa masalaa obbo Mohaammad Abdallaati. Aanichatti miidhaa gahaa jiru xiqqeessuuf hojii hojjetamaa jiru maddiitti iddoo manca'iinsa oomishaa gahe kana oomisha dafee ga'uun bakka buusuuf dhiyeessiiwwan sanyii gaafachaati jirra. Kajaan bulchaa aanaa masalaa obbo Xilaahuun Taayyeeti. Duulaan namni itti bahee ooyiruu hundaa'u kan irraa guuruudhaaf kan tattaafachaa jiru. Tafnee sanyii yeroodhaan ga'utti bakka buusuun nurra jiraata jennee yaadaa jirra. Aanolee godinichaatti rakkoo kanaan miidhaan gahaati jira. Keessaafuu aanolee 10 lafa hektaara 15,000 ol irratti oomisha midhaanii jirurra miidhaan gaheeti jira. Ariitiinis babal'achaati jira. Rakkoo kana xiqqeessuudhaaf hawaasni hundi barattoota dabalatee duulli ba'anii harkaarraa immoo tana midhaan irraa ajjeesuuf ofiinsa qabu aanolee rakkoon kun mudate hundatti gaggeeffamaati jira. Duula kanaafi qorichaanis hojiin ittisaa hanga yeroo gabaasni kun qindaa'etti lafa hektaara 15,000 ol irratti gaggeeffameeti jira. Rakkoo kana xiqqeessuudhaaf duulli kun itti fufaadha. Hirmaannaa hawaasaa maddittis mootummaan qoricha dhiyeessaati jira. Oomisha miidhame bakka buusuudhaaf sanyiin kana booda oomishaaf ga'u haala qilleensa naannootii waliin akka dhiyaatu gaafachaa jirra. Kajaan itti aanaa bulchaa fi itti gaafatamaa waajjira qonnaa godina Harargee lixaa obbo Saabit Taahir. Oyiruu qonnaan bulaa tokko tokko irratti miidhaan gahee hedduu ulfaataadha. Jechuun lafti sun deebi'ee garagalfamuun kan isarra jiraatudha jechuudha sadarkaa miidhaan isaati irraa kan ka'e. Kanaaf amma qonnaan bultoota akkasitti miidhaan irra gahe kana hatattamaan haala itti sanyiin isaaniif dhiyaatu irratti wanti nuti hojjennu ni jiraata. Ammaaf wanni nuti itti xiyyeeffannee godhutti jirumaan duulaan funaanuu ergasii qoricha kana itti biifuu kallattii saniin itti deemnaa jechuudha yeroo ammaa kana.